Maa ofii koo beeku gara ijoollee sadii akkas akkanan beeku jira. Gaafa wal baratanii wal jala jalanii jedhanii, maammadoon kun immoo waan haaraa wayii fideera, sin kolfisiisaa beektanii, bakka si fuudhuu barbaada, akkami waan isaa umaama yoo inni jedhe, yooma san zeeroo taatiitiin isa booddee immoo sheeka dhugaa rabbi waan ofii kiyya arge isinitti maaraa beektanii, waan hiriyoota koorra gahe. Ayyee. Bakka akkanatti hojii akkasii qabaa beektaa, bakka mindaan koo ji'atti kan akkanaa ture, amma beektaa iqaamaan na jalaa dhumatee, iqaaman sani waan hojjisiisu dhabee birrii barbaacha olii gad deema. Utuma iqaamaa san dalasiifadhe anoo nama akkanaati homaama jedha. Kana yaaddaa ittee bakka kaan liqeeffattee kaan korii qabdee iqaamaa ittiin dalagadhottee birrii itti ergitii beektanii. Akkas dhugaa, akkasumatti irraa nyaatamu malee, sirri sirri, hayyee. Ani fakkeenyaaf mucaa takka jetiyaan arge, jalqaba 2000tti ergite, xiqqoo ture beektaa, haadha waan sun naan qatte, amma kaan irraa liqeeffatteetti ergite, haga birrii kuma meeqaa gaafa fudhate booddee silkima biloo godhee lixe, bakka hin beektu beekaa, ishee maalummaa isaan beektu, eessaa bahee isaan beektu. Silkimaan ol jana janan. Akkas dawaa isiiti kaa, isii akkasitti irraa nyaataniitu biloo godhuudha, isii dawaa isiin akkas. Odoo nama hin beekne gartee itti ergitu, qoricha isiitu akkas, isii beekama. Dawuma isiitii akkas. Ammallee mucaan obboraa abbaa abbeeraa koona bira jirti, na dhoksitee ergatte, ergitee booddee gaafa kaan maal jedhaan, waan isirraa si fuudha minaamin, maatii kee lakkoofsa naa ergedhee, lakkoofsa maatiis fudhatee adaanni sobee birrii nyaachuu barbaada. Ergasiin birrii xinnootti kennitee maal maal jettee booddee, birrii koo naa deebisii gaafa isiin jettuuni, indee maal na kenniteertanoo, birriitii haadha ijoolleetii, haadha manaa ijoollee koo kan biyyaa qabuuf ergeeraa jedheen. Hee hee. Anoo biyyaa qaba, haadha manaa ijoollee taqabdudha. Haadha manaa isaatiif erge. Isiidhaan sheeka dhugaa rabbi ani waan tokko si malee hin qabu jedhee, bakka haasofsiisee, bakka wal funaa, lakkoofsa abbaa keetii naa kenni jedhee, lakkoofsa abbaallee kennitee fi erga waliin haasa'anii xumuranii booddee, birri gaaf duraa liqeeffatte naa deebisii jetteen isiin. Haaya. Kaa'iqaamaan naa deebisi gaafa isiin jettuuni, waa'ee birrii kanaa natti hin dubbatin, hoo ani fatoo ol fuudhuuf deemaarra akkamitti waa'ee birrii naa liqeessee na gaafattaa jennaan natti himatte. An dawwalee gaafa isa gaafadhu, maali intalti qanii tokko maali moo wal arginaa moo maal jedhan, waan kenniteef waan dhiiste iyyuu hin beektu. Ana yoo ta'e immoo birrii isiin na kennite haadha ijoollee kootiif ergeera. Ani haadha manaa qaba kan ijoollee qabdu naan jedhe. Kana kun hayyee. Kanaaf ani yeroo fakkeenyaaf ani waan akkasii qunnameera. Asuma teettee obboleessa kiyya yuunivarsiitii barataa janajjantee birrii itti ergitee, birrii hedduu, amma kunoo gaafa isiin naa kafali jettu, kunoo birrii bakka kafalu hin qabu naan jedhe, kunoo mataan na dhukkuba irraa kafaluudhaaf sheeka. Waanummaan faaxee kun nu maraacha. Barfaateen bar ajaa'iba qabdii bar, hin dhiiftuu bar qilleensa kana. Silaa isaan silaa lolli guddaan beektaa, WhatsAppii fi imoo fi telefoona irratti dalagamu kun, gartee faaxee waan dalaydachi irratti gartee giffi gootee galchu jirti, muumma nyaachisu jirti. Mashaqqaa nu keesse, garaan nu gubata, itti iyyina, itti iyyina, amma meeqa itti iyyuu jirti. Kanaaf mashaqqaa. Kun obboleessi kiyya natti kakatee, obboleettii koo rabbi argon qalii tokko birrii naa ergedhee hin beeku. Kumaa silkii bitadhu, maal bitadhu naa ergaa turte, ani yuunivarsiitii tamaariidha. Amma kunoo naa kafal jedhaa, keessaa fuudhee kafalaaf naan jedhe. Hin fuudhuu barbaadee, garuu yoo na bira geessu isiin akka hotiyya taati guddoo fuudhuu hin barbaanne, nama guddoo isiin naan jedhe. Dhawaa gisee isin bira dheettu nama guddoo, nama guddaa. Ee, ani sana maal jedhee fuudhaa, birrii ishee immoo bakka kafaluuf hin qabu, yookaan sii madha yookaan akka kafal naan jechaarti, maal godhaa dhee natti himate. Haaya, ati bakka irraa kafale kaa, bakka obboleessa keetii birricha irraa kafaleeti. Sanumaaf kafalu, anuu sanumaaf kafaluuf isin gaafadhe, isin immoo eega dirqamattanii ma kafala, osoo rakkoo hin qabattanii sila. Atuu gara ati deemtu gisee ati ulee lafaa ol kaafte beeyne, nutuu bikka ati dha'uu deemtu, anuu rabbi na baase, ayyee akkasi dubbiin. Dubbiin akkas. Hayyee sheeka, ulfaadha. Galatoome, ayyee. Duuba yaa jara keenya, dubbichi akka malee jabbii namtu. Assalaamu alaikum. Yaa rabbi nu baasi. Yaa rabbi nu baasi. Yaa rabbi nu baasi. Yaa faaxe. Yaa faaxe. Yaa faaxee, gudii tee dhageessaa mee. Awoo dhiiroo, waa garaan nu gubate. Akkasan isin goonaa, isin. Amata meeqa guutuu iyyuma jirra. Maallaqa beeysaa jennee dadhabne, guduunfaa hay baankii isinii taanaa dhufne. Assalaamu alaikum, dubbadhu. Salaamu alaikum. Mee nuti Faaxee baankii taanaaf himee Faaxee cufaa hin beeku. Faaxee garii, Faaxee gariidha malee Faaxee cufallee miti. Wallaahi Faaxee cufamaa Rabbi maqaa hin balleessina. Salaamu alaikum. Salaam. Nagaa. Hello. Si dhageenya, ayyee, itti fufeetii sagalee ol fuudhi. Itti fufi. Ee miskiina wallaahi.